Ya lo buku warga yuk nusani gedung mali ini sih gitu harga pun yang agak betul tak hordof tak tak afan for diaspora yang kini yang boleh saya kesana beli gudis ada aku ni harra kuta warabi sadafar agar kuta arfafar jimbaran na kuta narfan fan afan rumah hati jeca jecha irraa kan wajjin baranna jechuudha. Kanaafuu tuqaalaal irraa 9 steps to master afaan oromoo kan jedhu viidiyoo jalqabaarratti jechuudha. 9 steps ilaal irraa 9 steps keessaan jalqabaan tuqaadha yookiin full stop ishee jennurraa kaane jechuudha. Inni kan biraan sararaa sararoota gosa garaagaraa wajjin ilaal irraa kutaa sararaa keessatti immoo akkasuma qubee yookiin immoo qubee afaan oromoo bocuu kan jedhu qubeewwan aadaa kaasee amma zaddiitti abaacaa daa'efaa gaasa jedhu qubee afaan oromoo afaan ingiliffaa yookiin immoo afaan amaariffaa wajjin wal bira keenyee turre. So amma kutaa sadanuu baranne irraa waan ta'eef we have learned the starting points, the basic lines and also letters or alphabet in afaan oromoo. Qubeewwan dachaan akka jiru, qubeewwan gosa garaa garaa kan akka jiru, qubee gurguddaa, qubee xiqqaa, the capital and the small letters in afaan oromoo. Isa baranne amma gara jechaatti deemnaa jechuudha. Kana jechuun afaan oromoo guddifachaa deemaa jirra jechuudha. Jecha uumuu irratti deemaa jirra jechuudha. So jecha uumuu keenya keessatti jechi maalirraa uumama? Qubeerraa uumama jechuudha. So every word is created from the collection of letters or alphabets in afaan oromoo. Akkuma afaan kan biraa jechuudha qubeerraa walitti uumnee jecha finnaa jechuudha. So jechoota keessatti kutaawwan 10 wajjin baranna. Jechootawwan keessatti jechuma kana qobaashii keessatti jechuudha jecha keessatti kutaa 10 wajjin baranna. Kutaawwan 10 itti qoodnetu ilaallaa jechuudha jechi kun jecha kutaa 10 itti qoodamee ilaalamuudha jechuudha. Akkasiniif galuuf kutaa 10 itti qoodan ilaalee jechuudha. Akka sanaatiin bifa salphaatti isinii galuu danda'ee waan ayyaadeef akkasuma kutaa 12tti qoonnee ilaaluu dandeenya. Yoo adda adda baafnee akka guutummaatti isinii galuu barbaanne kutaawwan 12tti qoonnee ilaaluu dandeenya. Garuu kutaa guddaa 10tti qoonnee jecha kana shii kana qofa jechuudha ilaalla. Amma qubeerraa jecha uumuusa jedhuudha. Qubee R'raa kaana. Fakkeenyaaf namni maqaansaa A'dhaan ka'u. Tokko qubee R isa jedhuudhaa jalqaba jechuudha. Kanaafidha namni yeroo barate yookiin afaan biyya keenyatti yeroo namni tokko gaa'ela dhaabbachuudhaaf fuudhuudhaaf yookiin hirmuudhaaf gaafatan intalli kan barateedha yookiis immoo gurbichi kan barateedha moo ji'anii yeroo gaafatan yaa'u qubeesaa yookiin immoo afaansaa barreessuu hin danda'ama maqaasaa barreessuu hin danda'a jedhameetu laagaa inni jalqabaa akkatti kaa'ama jechuudha. Maqaasaa barreessuu hin danda'ama jechuudha atiliist beezik naalojii qaba jechuudha atiliist beezik naalojii qaba jechuudha wanta xiqqoo tokko bu'uura isaa waa qabaa jechuudha barumsa bu'uuraatiin. Sanaaf gara ittaanutti ceenna fakkeenyaaf maqaan koo abdiidha qubee aadhan jalqaba jechuudha abdii baanis afaan keessatti na dhufa jechuudha yeroon abdii jedhee sagaleessu ab kana booda baanitti fida sana booda ab dii yeroo jedhu daafii iiitutti dhufa jechuudha ab kan jedhu ab dii kanaaf baan kun keessa jirti isaan kana hiikne baranna hunduma isaanii sana booda diitu dhufa jechuudha atiliist a baafii daan walitti dhufuuf sana booda iin itti dubbachiifti jechuudha yoo iin hin jiraattu ta'e daan kun dubbachuu hin danda'u dii jechuu hin danda'u jechuudha da jedhetuma dhaabata malee daan kun qobaasaatti dubbachuu waan hin dandeenyeef iin kun maalitti taati dubbifti jechuudha iin kun maaliif lama taate itti dhaqna jechuudha baafi daan akkamitti walitti aananii isaan qubee maalii miti qubee dachaa miti waan ta'eef akkamitti dubbifamaan baafi daan akkamitti walitti aananii itti dhaqna jechuudha kanaaf namni maqaa abdii. Fakkeenyaaf afaan amaariffaatiin yeroo barreessu maqaa abdii kan akkatti barreeffachuu danda'a jechuudha. So kanaaf abdii jedhee dubbisa jechuudha. Yeroo tokko A akka namootaa galuuf A shii arattanyaa yookiin immoo arfaffaa shiitti fayyadamna akka namoota A, B, C jedhanii dubbisaniif gin yeroo abdii jenne kutaa jalqabaa irratti akkuma dubbanne qubeen afaan oromoo tokko ofii isaatti inni jalqabaa. Dubbachiiftuudhaan dheereffamee dubbachiiftuudhaan gaafatama malee ofii isaatti jecha mataasaa danda'e waan uumuu hin dandeenyeef fakkeenyaaf aadhuma ishee jalqabaatti fayyadamna malee abdii jennu jechuudha abdii jennee dubbifna. Sanarraa kaanetu warra qubee uumuutti deemna qubee uumuu sana keessatti fakkeenyaaf qubee sasalphaa humna jechuudha. Namni aadhaan ka'u yeroo aadhaan ka'u albee jedhee uumuu danda'a jechuudha albee jechuun
amtu sayenne fayyadamnu jechuudha namoota tokko tokko biratti adu jedhee uumuu danda'a fakkeenyaaf adu adu jechuun biiftuu kana jechuudha yookiin immoo adu ta'uu asaa jechuudha akkasuma aadaa jennee uumuu dandeenya jechuudha jechoota aadhaan ka'aniidha kun hundumtuu sirna tuqaalee isaa yeroo biraa baranna sirna qubguddee isaa yookiin immoo qubee guddaa isaa ta'uu isaa yeroo biraa baranna jechuudha. Inni kun viidiyoo waan ta'eef yeroo yeroo irra deebitanii ilaaltu sababii kanaatiif baay'ee ariifadhees hin barsiisa. Arba jechuu dandeessu akkasuma immoo kan kanaaf kana fakkaatan haadha warra ka'an isin walitti uummattanii irra deddeebitanii ilaaltu jechuudha. Aduu, albee, adurree, afuuffee, isaan kana fakkaatan alaabaa fi kan kana fakkaatan jechuu dandeessu. Amma gara baatti ceenaa jechuudha. Gara baatti yoo ceene baadha warri ka'an immoo baala, balaa, wantoota baadhaan ka'an. Qofa shaakaluudha jechuudha. Kanaaf qubee uumaa jirra jechuudha. Akkamitti walitti dhufinna kan jedhu itti aansinee baranna. Fakkeenyaaf qubeen irraa maaltu uumame? Jechi uumame jechuudha. Qubee irraa jechi uumame. Tuuta qubee walitti aanu dubbifamaa fi dubbachiiftu walitti dhufee jecha uume jechuudha. Kanaaf otoo gabateensaa guddaa ta'ee qubee hundumaa isaas hin naqneetu achirraa jecha uumna jechuudha. Albee kan jedhu fakkeenyaaf aarraa, laa, baa, ee ta'ee jechuudha. Isaan kana hundumaa walitti foomneet goona. Kanaarraan kana uumuudhaaf garuu seerrata afaanii qaba. Seerranni afaanii akkamitti isaan kun wal bira nam'anii lama ta'an, akkamitti inni kun jidduutti fuudhamee qobaa taa'ee walitti aanan, akkamitti immoo isheen jalqabaa guddaa taate yookiin xiqqaa taate yeroo jechoota keessatti barreessinu kan jedhu, inni kun tokkittii maaliif ta'e, isaan kun immoo lama maaliif ta'an, inni kun immoo daan qobaa isaa maa ta'e, inni kun lama ta'anii asitti lama ta'anii daan gidduumaa ol isaan kun hundumtuu seera mataa ta'anii qaba jechuudha. Kanaaf buna boqqoolloo, baabura buuphaa, baala bubbee kan jedhan hundumtuu. Hiika isaanii warra qubee baadhaan ka'anidha jechuudha. Buna, boqqoolloo, bubbee, baala isaan kun hundumtuu kan kanaaf kana fakkaatanidha. Caarraan kan ka'an immoo warra ka'an fakkeenyaaf caalaa, camadaa waan akkasii warra nuti jennudha jechuudha. Callee, ciqilee, caachuu wantoota kan kana fakkaatan akka aadaatti fakkeenyaaf callee. Caalaa jennee mana maqaasaa caalaan ka'u fakkeenyaaf caalaa jedhee barreeffata. Akkasuma immoo callaa jennee barreessuu dandeenya midhaaniif yeroo waamnu jechuudha. Callaa, ciqilee, caaccuu, cokorsa, cuukkoo, cidha akkasuma immoo qubee dachaa keessatti chaappaallee kan jennu jiraachuu mala jechuudha. Kanaaf isaan kana hundumaa erga ilaalle booda amma gara kutaattaanutti deemna inni ittaan immoo daadhaa jechuudha. Bifuun kanaan viidiyoo waan ta'eef irra deddeebitanii ilaaltanii dhaabdanii ilaaltanii barachaa deemtu. Daarran immoo warri ka'an dachaasaa, dhadhaa, wantoota kana fakkaataniin duudhaa waan akkasii jettanu jechuudha. Daan afaan Amaariffaa kana fakkaatti yoo jenne arattanyaa ishii yoo fayyadamne jechuudha. Damma, daakkiyyee, dogdoggee yookiin immoo billaacha, dhadhaa, diimaa, doonii, daa'ima isa kana keessaa jechoota salphaadhaan barachuu waan barbaannuuf kan akka daa'imaa, kan akka doonii. Doonii, diimaa, damma jechoota sasalphaadhaan barannaa jechuudha. Jechoota sasalphaadhaan barachuutu nurra jira waan ta'eef jechuudha akka nuuf galuuf. Isaan kun hundumtuu qubee daadhaan warra ka'anidha jechuudha. Kana booda eedha warra ka'an immoo een kun afaan Amaariffaatiin akkasidha. Eelee, eeboo, eebba, eebbisaa kan akkanatti fakkaatan itti fufuu dandeessu jechuudha isin. Kanaaf qubee shaakaluudhaaf qubee inni tokkoon kan ka'u kun kanaan ka'aa jettu ennaa waa tokko dubbiftan eedhaan ka'aa kun biidhaan ka'aa jettu jechuudha. Akkuma kana eebbisee kan jedhu eedhaan ka'aa biitutti dhufaa akkatti walitti ijaarraa jechuudha yeroo biraa qubee ilaallee elemtuu, eelee, eeboo, elellaan akkasuma eegee, eebbanne jedhu isaan kanadha. Eeffii yookiin immoo faa warri ka'an kan akka faaggaa, kan akka fal'aanaa, kan akka fardaa. Waan kana fakkaatan jechuudha. Kanaaf qubee farda jedhu, fal'aana jedhu kan akka faaggaa jedhu asirraa uumuu dandeenya jechuudha. Akka salphaatti waan isinii galfan dafee ariifadhee bira daddarbaa jira. Kun shaakalaa fi malee waan guddaadhaaf miti jechuudha. Akkamitti akka walitti finnee haasofnu isiniif yeroo biraa haasa'a. Fal'aana, faaggaa, farda, furtuu, filaa, foddaa, furdaa. Waan akkasii hundumtuu akkasuma namoonni maqaan isaanii faa irraa ka'u bifa kanaatiin haasa'atu jechuudha. Gaa, haa, ii, amma gaaggaa kan jedhu kanarra gaaddisaa, gadaa, gaachana, gaala, garbuu, ganna, gaagura,
gucci yenna jechuudha. Kanaaf ganna yoo jenne, gadaa yoo jenne, akkasuma immoo gadda yoo jenne, yookiin immoo gaachana yoo jenne, yookiin immoo gaala yoo jenne, kan kana fakkaatan gaarraa ka'u jechuudha. Argitan jettu yaadaa jechuudha. So isaan kanarraa adda ka'anii booda haarraa warra ka'an inni kun gaana maaliffaa arfaffaashii yoo fayyadamne akka kanaadha. Gaala galaa yookiin immoo gadda yookiin immoo gaara gadaa akkasuma gaachana waan garaagaraa jettanii fayyadamu turan. Isu haan immoo amaariffaan yoo haa moroo haa ta'e dhansan yoo fayyadamnes hin ta'a. Okay, haarra warri kaan haamtuu illeetti yookiin immoo akkasuma illeetti kan jedhu illeetti yookiin illeensa gara biraatti illee jedhu haamtuu illeetti harree harka uumoo oolaa. Kanaaf wanta salphaadhaan fayyadamnaa jechuudha. Haamtuu uumoo kana namoonni uumoo jedhanis yuudhanis hin waamu akkasuma jechiidhanis hin waamu. Hoolaa haamtuu hoolaa jechiidha warra kaan jechuudha. Isaan kana hundumaa haasa'uu dandeenya. Amaariffaan illee hiikaa isaatti kennee yeroo biraa bal'isee isin haasa'uu dandeenya jechoota kana. Haamtuu uumoo hoolaa illeensa waan akkasii kan kana fakkaatan jennee haasa'una jechuudha. Hiidhan warra ka'an akkasuma illeensa jennee irra duraanii hiidhan warra ka'an ija waan baay'ee salphaa jechuudha. Ija jennee kaa'uu dandeenya, halkaan jechuu dandeenya, ibidda jechuu dandeenya. Iddoo kanatti ibidda kan jedhu abidda yaani aadaanis kan ka'anii dubbisan jiru. Abidda yookiin immoo ibidda hin jenna yookiin immoo ija jenna yookiin immoo ilkaan jennee dubbifna jechuudha. Ilkaan jennee dubbifna jechuudha. Isaan kana afaan Amaariffaatiin keessumaa kunnarra jiraata garuu namoota afaan Oromoo haasa'anii fannii haasa'aa jira. Sirriitti keessa magnee akkasitti haasa'uu dandeenya jechuudha. Ibidda ibsaa yookiin immoo namoonni baay'een ifaa jedhanii waamu akkuma loqoda naannootti. Isaan kun jechoota aayidhaan yookiin immoo iidhaan ka'aniidha jechuudha. Iidhaan yookiin aayidhaan warra ka'aniidha jechuudha. Akka salphaatti isiniif akka galuufani malee waan biraatiif miti. Jee yookiin immoo jaa. Inni kun immoo Amaariffa keessatti jaan akkanatti yoo barreeffame fakkeenyaaf jaalala jibba jaamaa. Kuni jaamaa yookiin immoo waan biraa jettanii itti moggaasuu dandeessu. Jaalala jabanaa, jaldeessa, jeedala, jaarsa jettanii itti moggaasuu dandeessu jaadhan kan ka'u jechuudha. Akkasuma immoo kaadhan kan ka'u ka fakkeenya maqaa namaa kaadhan kan ka'u kumsaa maalii warri nuti jennu, kabbadaa maalii warri nuti jennu, kaadhan warra ka'an maqaa namaas akkasuma keessa ka'u, kooraa, kubbaa, kitaaba, kormaa yookiin immoo kophee. Kitaaba kan jedhu illee baay'ee dheerata. Kooraa kan jedhu wayya. Kumaa kan jedhu jira maqaa namaa keessaa bifa kanaatiin itti fayyadamna jechuudha. Laa Amaariffaan immoo ellii, Ingiliffaan ellii yookiin Amaariffaan laatii kana jechuudha. Jennee yoo ilaalle kaalaa lama lukkuu, leenca, lilmoo, luka, leemman yookiin immoo leemmana jennee waamna jechuudha. Lama jechuun lakkoofsa lamaadha. Lukkuun immoo handaaqqoo ishii nuti jennuudha. Akkasuma leemman yookiin shimala fayyii waan akkasii jennee waamnu. Isaan kanaadha jechuudha. Qubee kana qofaadha jechuu koo ta'uun kanaan kan kana fakkaatan kan biraas itti dabaltanii fakkeenya kan isinii ka'aa jira malee jechuudha. Maadhaan kan kaasan mana jechuu dandeessu, muka jechuu dandeessu, waan biraa dabaltanii kaa'uu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf magarsaa namni omaadhaan kaa'a jechuudha. Magartuu waan akkasii mana, muuza yookiin immoo muuzii, maangoo, muka, miila kan jennu jechuudha. Miila yookiin immoo luka jennu jechuudha. Nama jechuu dandeessu, nafa jechuu dandeessu, akkasuma naafa jechuu dandeessu. Waan kana fakkaataniif kan kana fakkaatan akkasuma nama, naacha, nuugii, nyaara. Nyaacha kan jedhanii dubbisanis jiru. Naacha egaa akkuma abbaan dubbisu yookiin immoo akkuma abbaan loqoda naannoo irratti hundaa'a.
onimo kanaka obdi yokinimo obdi yenne dubbi sudandenya oda oromo yenne dubbi sudandenya oda oromo oromo akasuma mo obdi yokinimo obdi yenne dubbi sudandenya kanaka fakkata ne yechura oda oromo okote wanakasi yenne dubbi sudandenya pa yero darbe pa era kamne maljene pankube ergisara enna kuma kana jechonni parran ijara man ba isan jechota ergisara jechota ro diro ba etin fayda mne dai chura pa policy policy pasta pasta pa policy pasta kana wakada an kasma posta fano kana wakada an papaya ba yansa jechota kan kenya don dana kuma jirutti kan sani kan biya bira jins kan wal fakkatu dai chura ka wana ka qara hwan gubdu bektu miti ka qare mo yechota ka ka qallu qalla mana ka siye nu te yechota qalli jabe gnu miti sana ka si kube yennu ka kya kube nu ti kenya kube ni chin kun qara njal kam de yechota kube qallu qalla qajela qajelcha mar yenne qerran sa qocha qulu yoginmo qocha kulu echuna kamisha wana dawaiti wana kabunatti nugani echura qallu sana kaziene mogatu dandenya echura ana ha video ante fanda fya qajira sana sa deftani sen agge fachu ande so echu rankuni wana karatu wana karafu rafu wana karatu wandra kamra raja raj wana kasiye tene mere e roba wana kana tene te devaluran de switch ka sa sa okene ki kana yo hayadam ne ta mo ki kana yo hayadam ne sa sara sara sa a sanduka wana kasiye chu ki ba ba reso ti devaluran de switch sa ati sare sarara sinke safu jettani tigutu dande soecho jechota tin kanun dumatan ta oke ama kana wala kota fayo oke ta fayo oke mo ta de sayo oke wana kasi fa e ta jenne mo galna ichu akasu mata ba nama ta ba tun ta ayo jenne oke mo ta ba yo jenne randa ichu da kana kan kra ka dan te so yo jenne jechota fa no motin isan kana te so tu ka tu lu te le vigini fakkeenyaaf televizyiinii kan jedhu jechoota ergisaa akkamitti itti fayyadamna kan jedhu yeroo darbe asa'een ture isaan kana wajji walqabsiiftanii jechuun kana booda uudha UVV waa u kanaadha va kanaadha waa amaariffaan kanaadha yoo jenne yaa isaan kana ubbo yookiin immoo hubboo yaanis kan fayyadaman jiru doodaatti ulullee ummata yookiin immoo ummata kan jedhan jiru fakkeenya waan akka ulullee waan akka urgoo yookiin immoo argoo jechuu dandeessu urgeessaa waan akkasii jechuudha baa kana yeroo baay'een fayyadamnu kan akka viidiyoo jennee waraabne kan akka jira baadhaaf yeroo baay'ee jechisaa kan keenya miti vaayoleetii vaayirasii yookiin vaayoleenii waan akkasii jechuudha vaayirasii nama jechuma kan biraati jechuudha kanaaf jecha kan biraa waan ta'eef jechichi kan keenya miti jechuudha akkuma kana qubeensaa ergisaa waan ta'eef jechuudha waajjira wanjoo waaqa waaqayyo isaan kana kanatti moggaasna jechuudha waaqa yookiin immoo waaqayyo jennee itti moggaasuu dandeenya waajjira wandimmoo maalii mana yoo jennu warqituu maalii warra jennu weenni waatii jechuun beektu yaada ilmoo sa'aa kana maal jechuu hawaatii akkasuma jedhanii waamunatti fakkaate weenni jennee waamuu dandeenya jechuudha so isaan kana hundumaa siniifin ta'a viidiyoo isaa waan ta'eefi amma akka salphaatti akka hin qabattanii fan kana booda jechoota qubee sadii irraa nu hafe qubeen sadan kun xaadha yaadha zaadha isaan kanaadha jechuudha kanaafu xaa qajjituu maalii warra jettan xaabee warra jettan isa kanaaf fayyadama dandeessa jechuudha xaa xiyya xiyyaara xurii xiyya
xiyyaara akkasuma yookiin immoo xayyaara itti dandeessu akkuma isinii galetti yaa'an immoo yaabbachuu yookiin immoo yaabbii jechuu dandeessu yookiin immoo yeedaloo seenuu yookiin walaloo yeedaloo beektu miti isaan akkasiitiin fayyadamuu dandeessu yeroo yeeyyii yookiin immoo yeeyyii isa kana eessuu dandeessu lamas gochuu dandeessu akkuma dubbattanittidha. Yeeyyii yeedaloo waan biraa ilaala akkasi jechuudha itti fuftanii jechuudha kana zannabu zeeroo waan akkasi jechuu dandeessu jechoota afaan oromootiin waan ta'eefani zeeroo jechuu dandeessu zayituuna fakkeenya zeddiin yookiin immoo zaan jechoota ergisaa keessaa ishii tokko waan ta'eef zayituuna akkuma qubee namoota kan biraatti fayyadamna jechuudha nutis zeeroo gara biraatti zeeroo yoo jettan humtuu namni numa isin beeka akkasuma qubeen isaas ergisaa jechisaas ergisaadha jechuudha so isaan kanaadha. Amma kallattii angara barsiisa kootitti deemaan jira. Daqiiqaan qabu keessatti qubeerraa jecha uumuu kan jedhudha baranne. Kanaaf jechoota uumuu keessatti qubeerraa jechoota uumnerra jechoota uumne keessatti isin maqaa maqaa keessan kan irraa jalqabu amma barattanitti ta'uu danda'a. Kanaafuu jechoota keessanitti jecha 10tu jiran isin hin jedhe akkasuma immoo 12 goonee ilaaluu dandeenyaan isin hin jedhe. Jechoota 10tu jiru inni tokko jecha gabaabaa inni lama jecha dheeraa inni sadi jecha jabaa yookiin immoo laafaa inni 4 jecha jabaa inni 5 gabaabaa dheeraa jabaa laafaa isaan kun immoo ammoo isaan kana walitti finna gabaabaa fi jabaa gabaabaa laafaa waan akkasii ta'e jechuudha. Kanaafuu jecha gabaabaa akkasuma immoo jecha laafaa gabaabaa ta'e kan laafatu jechuudha. Jaa jecha gabaabaa ammoo gabaabaa ta'e immoo kan dheeratu jechuudha dheeraa. Amma jecha 7 gabaabaa ta'e kan jabaatu. Kanaafuu gabaabaa ta'ee kan jabaatu gabaabaa jabaa jennaa jechuudha. 8 gabaabaa ta'ee kan dheeratu dheeraa ta'ee kan jabaatu dheeraa jabaa jennaan jechuudha. Gabaabaa ta'ee kan jabaatu gabaabaa ta'ee immoo akkasuma immoo kan laafu gabaabaa laafaa jechuun ni dandeenya. Gabaabaa laafaa jennee gabaabaa dheeraa jennee gabaabaa laafaa jennee gabaabaa jabaa jennee gabaabaa dheeraa jennee amma immoo kan immoo gabaabbatee dheeratu otoo hin taane kan jabaatee dheeratu jechuudha. Kanaaf gabaabaa laafaa gabaabaa jabaa akkasuma immoo isaan kun immoo gabaabbatee kan laafu jira gabaabaa laafaa inni amma immoo jabaatee kan immoo jabaatee gabaabbatu kanaaf gabaabaa jabaa jenneeni amma immoo itti aanee dheeraa ta'ee kan laafu dheeraa laafaa yookiin immoo laafaa dheeraa jechuu dandeenya. Itti aansee immoo dheeraa ta'ee immoo kan jabaatu dheeraa jabaa jechuu dandeenya jechuudha. Dheeraa ta'ee jabaataa yookiin immoo jabaa kan ta'uu danda'u yookiin immoo jabaa dheeraa jechuu dandeenya jechuudha. 9 jechoota isaan kun tootaalii warra kaan kanarraa garaagaraa kan ta'an kan ijaarsa isaan kanarraa adda ta'an jechuudha jecha 10 fi jecha irra butaadha. Jecha irra buta akkanattu isinii galaa jechuudha hiikansa inni 10ffaan jecha irra butaa irra butaa irraa adda kan ta'e jecha 10 jechuun bakka niq nama godhee kan nama qabu jechuudha. Irra butaa jechuun kan zallalan jechuudha irra zallalanii kan dubbisanii jechuudha. Kanaaf jechoonni kun gosa 10tti qoodamu pilaas 12 godhee isinitti agarsiisuu nan danda'a jechuudha. Gabaabaa dheeraa laafaa jabaa akkasuma immoo gabaabaa laafaa gabaabaa jabaa akkasuma immoo dheeraa laafaa dheeraa jabaa jennee irra butaa fi 10 jechoota 10tu jiru. Jechoota 10 irratti dabalataan garuu ani kan isinitti agarsiisu jechoota 10tti dabalee kan ittiin agarsiisu haayibiriid jechuun haayibiriidii gosa garaagaraa irraa kan ijaaramanii jechuudha. Haayibiriidii jennee gosa garaagaraa irraa ilaaluu dandeenya fakkeenyaaf. Kan gabaabaas ta'ee dheeraas hin taane kan gabaabaas ta'ee laafaas hin taane akkas goonee walitti yoo finne fakkeenyaaf gabaabaa
gababa dabalate dheera gababa ta'e dheera kan ta'e akkasuma immoo dheeraa ta'e gababa ammoo kan ta'e jechuudha. Kanaaf isa kan akka 11tti akka optionitti akka filannootti yoo keewwattan seera afaanii keessallee jiraachuu baada garuu dirqama kan guyyaa guyyaan itti fayyadamnu waan ta'eefi kanas afaanis namoota uume waan ta'eef isa kana immoo uummattan itti fayyadamuu dandeessu. Haayibiriidii jechuun gabaaba dheeraa wal makaa lachuu kan of keessaa qabu jechuudha. Gabaaba dheeraas kan of keessaa qabaate jechuudha. Fakkeenyaaf 11ffaan gabaaba dheeraadha. Gabaaba dheeraa jennee yoo fudhanne fakkeenya isaa fudhanne bala asitti dheeraadha lama asitti immoo gabaabaadha. Balaa laa asitti garuu gabaabaadha jechuudha. Kanaaf balaa jennee dubbifnaa jechuudha. Kanaaf gabaabaadha dheeraadha jechuudha kun. Amma immoo fakkeenya 12ffaa isum kana duubatti deebifna immoo baala inni kun dheeraa ta'ee gabaabaadha jechuudha. Fakkeenyi isaa baala yoo jenne garuu inni kun baay'ee dheerata inni kun immoo laan immoo hin gabaabaatti baala jenna jechuudha. Kanaafuu asitti immoo afaan Amaariffaatiin baan ishiin kun dheeratteetu laan ishiin kun immoo gabaabaatti jechuudha. Kanaaf baala jenna jechuudha. Isaan kana ofii kootiifiin akka isiniif galuuf akkas godhe jechuudha. Galatoomaadha. Amma kallattii gara kophee jechoota garaa garaatti deemna jechuudha. Daqiiqaa 5 qabnutti fayyadamne. Kanaan dura yeroon jechoota qubeewwan dachaas hin barsiise. Qubeewwan A amma Z'tti ABCD jedhee qubeewwan xixiqqoo ishees hin barsiisan ture. Haa ta'u malee qubeewwan dachaan sun ijaarsa qubeewwan gosa lamaa dubbachiisa lama walitti ijaaramanii garuu immoo ijaarsi isaanii kan akka qubee tokkotti itti dubbifaman malee qubeen kun lamaan yookiin hin jabaatanii yookiin irra buta kan hin taane jechuudha. CVH irratti yoo butan bac jennee fakkeenyaaf baacaa jechuudhaaf akka tasaa baacaa jennee dubbisuudhaaf yoo kaane baac haa hin jennu jechuudha. Baacaa jennee tuma dubbifna malee yoo Ingiliffaan dubbisuudhaaf ta'e baacaa jennee tuma dubbifna malee baac haa hin jennu jechuudha. Irra hin butamu jechuudha. Jechuun akkanaa lamaan walitti aanaa yoo ta'e jechi dachaa walitti aanee yoo ta'e qubeen dachaa walitti aanee yoo ta'e irra butamuu hin danda'u jechuudha. Kanaafuu chaa kan jedhu irratti qubeen xiqqoon ishee kanaadha. Dhaa kan jedhu irratti qubeen xiqqoon ishee kanaadha. Yeroo darbe jechuudha. Nyaa kan jedhu irratti qubeen xiqqoon ishee kanaadha. Irraan immoo nyaa irraan fakkeenyaaf phaa kan jedhu irratti qubeen ishee xiqqoon ishee kanaadha. Irratti aansee shaa kan jedhu irratti qubeen ishee xiqqoon ishee kanaadha. Ittaansee zhaa kan jedhu irratti qubee isheen xiqqoon ishee kanaadha jechuudha. Yookiin immoo namoonni akkatti barreessan jiru. Qubee xiqqoo ishee jechuudha. Namoonni akkatti barreessan jiru. Kanaaf ishii kanaan isin yaadachiisuudhaa fi wanti addaan isaan amman isin barsiisedha. Isaan sana amma immoo tartiiba galchinee fudhannaa jechuudha. Tartiiba galchinee jechuudha sana barachuutu nurra jiraata jechuudha. Qubee ijaarreerra. Qubeerraa jechuudha ijaarreerra. Amma immoo jechoota gosa 10 akka jiran sitti himeera. Jechoota gosa 10 jiran sana immoo amma immoo daayireektii jechoonni gosa 10 sun jiran jechoota akkamiiti jennee jecha 10 jecha 12 sanas adda baafnee barreessinaa jechuudha. Dirqama ta'a waan ta'eef adda baafnee barreessinaa jechuudha. Galatoomaadha. Daqiiqaan keenya dhumaa jirti. Kanaafan isin gidduudhaa dhaabuu barbaade. Jechoota sana hundumaa fakkeenya fudhanna. Jechoota sana yaadachuu qabdu. Fakkeenyaaf naan isteef sumaartar afaan oromoo kan jiru irratti jecha erga xumurree booda gara maalitti deemna jedhee gara gaaleetti deemna. Gaalee erga xumurree immoo gara cirootti deemna. Ciroon erga xumurame gara hima ijaarratti deemna. Himni edda xumurame immoo gara keeyyata ijaarratti deemna. Soo keeyyata yookiin paaraagiraafi isa jennu tuuta keeyyattootaa yookiin immoo fakkeenyaaf isee barreeffama gurguddaa kan akka xalayaa kan akka kitaabaa waan akkasii tuuta keeyyattootaati jechuudha. Keeyyanni maalitti baay'ate kanaafuu isee Ingiliffaan isa nuti isee jennuudha jechuudha. Tuuta akkasirratti inni paartii kompileeksii jennuudha jechuudha nuti. Paartii baay'ee kompileeksii nuti jennuudha jechuudha. Kanaaf galatooma yeroo gaarii qabaadha. Walitti deebina sagantaa keenya yeroo biraatiin obboleessa keessan abdiin ture yoo isinii danda'an obboloota keessan ishee ergoodha. Jaalladha. Yaada qabdan kenna. Isinitti akkaataa toluuf isinitti akkaataan tolle hundumaa nutti hima. Galatooma yeroo gaarii isiniif haa ta'u daqiiqaa. Gara 30 deemnerra waan ta'eef asumatti dhaabuu barbaade waan ta'eef jechuudha. Yeroo gaarii qabaadha.